kun eenyu? Way haadha Eenyu baate. namni kun? Deebisi gurbaa. Way haadha baate. Abonii si adabu. Si adabu si adabu. Si adabu wallahi si Maa wal son? gurbaa si adabu. Wuy. Maa wal son? Wuy. Maa wal son? Wuy. Gaggabdi milyoon namaa. Wuy. Kunoo gaggabde gaa taraa taraa. Milyoon namaa. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله. Uy, ol bannee qabbanne jala keenya. Warri mul'isi jettan torba barreessa, tokko barreessaa, warri mul'isi jettan lama barreessaa. Warri mul'isi jettan tokko, warri mul'isi jettan lama. An na beektu hordoftoota koo, wanta dhoksu hin jiru, wanta sobu hin jiru. Warri mul'isi iccitii haadha faate jettan tokko barreessaa, warri mul'isi jettan lama barreessaa. Share godhaa, wallaahi billaahi tillaahi share godhaa. Wallaahi billaahi tillaahi isiniin jedhe. Share qofa naa gochuudha baxabbaxaa. Innaa lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Innaa lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Innaa lillaahi wa inna ilayhi. Wallaahi wallaahi warri mul'isi jettan meerri iski kamtu caala? Warri mul'isi jettan tokko, warri mul'isi jettan lama, tokkotu caaleera. Share naa godhaa gaamma. Share godhaa. Share godhaa. Share godhaa. Share godhaa, jabaadhaa kaa, nama 5,000 hin barbaada. Nama 5,000, followersii 1,600,000 baadhee nama 5,000 gadi irratti hin agarsiisu. Wallaahi billaahi tillaahi kunooti. Isin agarsiisuu hin danda'a amma. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ويو. لا حول ولا قوة إلا بالله. Way haadha faate, way haadha faate, way haadha faate. Yoo duute siitu itti gaafatama, ansi sodaadhu jeen, amma booda harka keetiin duuti jeen wallaa asliin. Boo asliin hin hafne hin hafne bar dubbiin jara keenya. Sa sa maaliif narraa achi qabii maaliif goona? Hay yaalibsa asliin afaan isaatiin yoo miciyyoon tun sababa keetii miti, yoo akkanumattuu abrii rabbi itti dhufte sa'a tanatti siitu itti gaafatama hin jenne, viidiyoon hin jirtu yaalibsa. Hay. Jira. Itti gaafatamaan sii jee. Yoo isiinoo maal jette barreeffama san keessatti, yaa abbaa seenaa jette, an yoon du'e an du'eenti jira, an hin jiru, silaa an du'e naa maxxansi suuraa isaatii fi faamilii isaa jettee dhaammattee miciyoon barreeffama keessatti. Si galee? Ha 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 ha, laal kuma hin jiru. Inni nu sanarra gabbee dubbate. Itti fufa, guyyaa kana sagaleen hin dhufu. Inni nu sanarra gabbee irraan tana dubbatee caaf caafi tuttuqa dubbii as. Itti fufi. Yoo daabboo isaatii ammoo kunoo Mubaarakillee nama daabboo sii baasaa jiru laa. Shuuf. Way haadha faate. Wuy. Kunoo. Wuy. Dhageeffadhu Mubaarak. Wuy. Afaati. Wuy. Wuy. Boo'u jira laa kunoo Mubaarak. Shuuf. Wuy. Sammaallee. Shuuf. Way haadha. Shuuf hin abbaasan. Baasee. Wuy. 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 Dabbal dabbal biyyee nyaata system political successful ati immoo ati jechuun Yeroo jalqaba baay'ee. Ibsaan kophaa jiru taasirraa qomaa dhorkaa turte si amma si barreessanii si bilbilanii daabboon akka jirtu atuu agartee jirti, daabboon afaan kenni jirti, gurratti sin calawu. Gool. Ammoo ani waan sanii miti tasaniif naan himne, namni natti barreesse asooti waan akkanaa kasaabayii naan jaan malee waan biraatiin miti. Wallaahi wallaahi ani laal dabbaal maal ni beektaa yoonii fi Ibsaan ijaan na argisiisuu miti kakate, yoo inni na dura kakate ani nin kakadhaan siin jee. Ati dabbaal ati sin barreessa. Waa'ee daabboo. Teetirraa hun kakattu, akkamitti namarraa kakattati? Teetirraa hun kakattu, teetu amantii kakattu ati. Tiyya immoo daabboon tiyya mirga kiyyaa maal daabbooti daabboo tiyya maay kuyni haa teessu bakka feetaa teessu. Asu asu asu, namni kun eenyu? Namni kun eenyu? Shuf, namni kun eenyu? Eenyu namni kun? Abonii si adabu, si adabu, si adabu, si adabu, wallahi si Maa wal son? gurbaa si adabu. Maa wal son? Maa wal son? Gaggabdi biyyoon namaa. Kunoo gaggabde gaa taraa taraa. Biyyoon namaa gaggabdi. Kun asuun duraan Jaalibsaa ogguta ka waan dhaggeeffatan dabaloof yaa dhaggeeffata, waan tokko kana isin sirreessa. Dhaggeeffadhu, waan tokko kana isin sirreessa. Laal, ajandaan guyyaa kana nuti kaafne ajandaa dhugaati, akkamitti jee asliin gabbiheeti. Eenyutu funyaan uraadhaa, funyaan ishii uraadhaa, funyaan dheeraan qabu laifti tiyya. Anaan gaasu خلاص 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 ومتو سين. Namni siisiin jeen jiru. Namni siisiin jeen jiru. Bira kuti. Namni kun eenyu funyaan dheeraa funyaan illee Namni uraa siisiin qaba. jeen jiru bira kuti, namni asuudha jeen jiru. Anan jennee bar uraa qabaa eenyuun jee namni kun. Waan biraa fitti baasaa yaasa deemaanis deema, hundi keessumas as gara deema deema deema, ibidda fittiin tuqinaa, deema deema. Dabbal dabbal hoo laal akkana dabbal. Ammini kun amma gaa tola yaa maayikuu tiyya. Asu asu taa'e taa'e ne asu dhaggeeffadhu, waan takka sitti himaa, asu dhaggeeffadhu, mee laal osuma kijibni mee dubbiin teenya illee feetan kijiba feetan dhugatti fudhaa, asu laal irra guddaan namaa gaafa haati faatee miidiyaa kanarra waggaa 6 hojii. Asumaan hiikuudha fooloo 100,000 guutaa badhaasa qabdi har'aan tana. iPhone. Dhaggeeffadhu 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 gaana Fooloo jiraan 300,000 100,000 guutuudhaaf. Nama 300 qofa barbaadde ol Namitti harkisi. sana booda intala dhageessu. Ni dhagaa sabboona ol harkisiin. Warra isaa 100,000 dhimma ni guutuu. dubbanna kaasa boona amma ni dubbanna dubbii fitiiti asuudhaan dura dhaabbatu jinka. Lakkoofsa qoraan. Ayyee ol harkisiin dhaggeeffadhu. Harkisii. Laal laal dabbal dhaggeeffadhu. Tokkoffaa irratti ajandaan kun gaafa ka'u. Oromoo fooloo godhaa fooloo godhaa. Addunyaan guutuu muutii seen haadha. Amma ajandaan kun gaafa ka'u obboleessoo gamaa gamana yaafnee miidiyaa kana guutuu waliin baxaabbannee ajandaa kana likki deeffannee jirra. Akkamitti jedhe waan haqa dabe nu sirreesse, asliin haqa dabe hagartee gamanaa gamanaa nu shiran nu sirreesse. Galgala kana maal godhe dubbiin afaan qabnaan mijiyyoon lubbuu siif gaaga'u kanaan ummata gabbeeme jaalallee siitiif isii wal dhabe jedhe. Jaalallee fi isii maaltu wal dhabsiise? Isiin ijoollee Suut Arabiyaati, maaltu wal dhabsiise? Ijoollee Suut Arabiyaatti namni daabboo irraa waraabee amata meeqa maallaqa irraa nyaatu hin taane haati faatee jaalallee siitiif isii maaltu wal dhabsiise? Godhi sabboonaa godhi. Okay, sirna dhaggeeffadhaa. Ilaa, jaalibsaan giftiin qabu, dabbaal giftiin qabu, sabboonaan giftiin qabu. Geema namaa hin qabnu, giftiin qabnu, siin bilbillu, siin gaafannu, siin kadhannu, Bool guddisuu. siin laallu, sirna dhaggeeffadhu. Sirraa waraabnu, gas hin baafnu. Kun dalagaa keenyaa miti. Maama bayaan Dalagaan keenya maali? Andi baandi. Tokko. Isin matuma nama nyaatu. Asuma please mootii qabdu gaa walaa kabajnu takka. Ayyee. Sirna dhaggeeffadhu laa. Giftiin qabnu, geema hin qabnu, sin kadhannu, sin laallu. Ajandaa dafaatee kana asuurra deebi'u akkam? Yaa, Ajandaa hin dafaatee kana asuurra waraabnu, deebi'u. gadi hin baafnu. Sabboona mangistii keenya nan tuqin. Ani Ni sukkaara xumura qaba. dhaasuu dhiifama nan jeeqin dubbattee jirta dhiifama. Ayyee. Okay, dalagaan teenya maali? Dalagaan teenya maali? Wani takkitti san waan gabbee takka irraa haasa'uudha. Kana immoo mirgatti qabna. Haasawni keenya ta'ee fi salphatte salphifne, taafte akkasiin hin salphanne goona. Abbaan kun sii ta'u akkanatti, abbaan kun sii hin taane immoo akkanatti. Queenii gettee, kingii getteetti, albeergoo sagaggaaltuu, sharmuuxxuu, qulla bultuu, qubaaniif dirtuu, profile godhattee gandeen gandummaaf baadhattee deemtu idoon qoronu. Takka takkaan danda'e. Sagaggaalummaan Finfinnee keessatti dhiiraa wajjin bulanii birrii fudhatanii fi sagaggaalummaan dhiira dura qullaa dhaabbatanii giftii fudhatan takka. Albeergoo Albeergoo sagaggaalummaan sagaggaalummaadha. Qaama kee garsiiftee giftii fiddee qaama keetiin salamtee birrii fudhatte. Tokkuma garaagarummaa qabu. An sin kadhadhu, sittiin bilbilu, sin laalu, sirraa waraabu, gad sin baasu. Gaafa gad baafte immoo sirraa haasa'uu hin dhiisu. Kana gaafa goonu garuu gandaanis waan filluu hin qabnu, amantaanis waan filluu hin qabnu, abbaa fedhe yoo ta'e namni hudduu isaa quba lamaan hin qabatin gabbaanaan irraa dubbanna. Kun mirga Rabbiin nu kanne. Tokko naa qabadhu. Ka lammaffaa, dubartiin miidiyaa kana gubbaa jirtu Kaayiroo irraa hanga Itoophiyaatti, Eeshiyaa irraa hanga Awurooppaatti takkaan takkaan geema taphattee giftii argattu hundisii ta qaama alaa hin qabne hin jirtu, ta qaama dhiira hin garsiifne hin jirtu. Aan Aboo namichan gurbaa maal edda geema taphannet. Hay mee musaa jedhan. Maqaan namaan dhoo sabboona. Sabboona maqaan namaan dhoo. Mee follow naa goosisi mee. Follow naa Sabboona maqaan namaan dhoo. 100,000 naa guutani. Hey, follow na godha Oromoo gadi bu'aati ani ibsa. Follow naa goosisi ibsa. Yaa Sabboona Rabbi ta'uu nu balleessa baasi. Rabbi sodaadhu. Nama 100 qofaan laafee follow naa goosisaa gisee takka daqiiqaa 2. Daqiiqaa 2 qofa naa Yaa. kenna. Okay, kanaafi Daqiiqaa 2. Sabboona wanta qofaan si gaafadha. Uummanni si godha. Daqiiqaa 2 yoon Sabboona wanta qofaan si gaafadha. Sabboona wanta qofaan si gaafadha. Ah. Dheengadda Biiftuu Abdallaa Ayyee. maaliif makiinaa diimaa tokko dhabde? Biiftuun famous hin taane waan sirba beekti malee TikTok irra famous hin ta'in isaniif dhabdi. It's okay. Okay, sure. Wallah kana uummata Jaalibsa. rukutama.